Dhufe baatiin barakaa yaa ji'a Ramadaanaa, gammachuudhaan simanne gaddumaan adda baana. Baatii Rabbiin ergamaa isaatti buuse Qur'aanaa. إما يبلغن عندك الكبر yooniif yeroo namni itti manguddoomu manguddummaa san si biratti kagaan ta'u taate, haati tante immaahu abbaan kan kee yookiin jarri lamaanuu, falaa taqul lahuma uffin, jara lamaaniin uff hin jedhin, kalimaa jibbamtuu, wahiya kalimatu karaahiya. Kanaaf ikhwata liimaan, haadhaaf abbaan ofii, walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa, jara lamaan hin didin, jecha bareedaa, jecha laafaa isaanin jedhi jedha Rabbiin. Kanaaf ikhwata liimaan, haati ofii abbaan ofii ija gurraattii keessa jirtu tana malee waan biraatiin isaan himneellee dhaqqabu. Kanaafi ajaja Rabbiin dabarse kana yoo itti hojjanne Rabbiin illee naa milkiisa. Kanaafi haadhaaf abbaa teenya ajabeeffannullee, akkasuma warroonni haadhaaf abbaan keessan isinirra hin jirre, wanti ati godhuufi qabdu isaaniif du'aayii kadhachuu, istighfaara, yaa Rabbi abbaa kiyyatti na araarami, haadha tiyyatti naaf araarami, milkii jannan milkii si biraa taheen naa milkiisi jechuu qabda. Ati haadha tiyya duuti abbaan kee du'ee leellisuu osoo hin tahini, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Wanti sadii yoo ati duute illee sirraa hin dhaabbattu jedhan. San keessaa waan khayrii jaarmaa yuunivarsiitii islaamaa yoo ijaarte, bishaan dhugaatii ummata tajaajilaa ifaa guddaa yoo hawaasaa galchite, waan silaa maddi isaa cituu hin dandeenye, waan akkanaa yoo hojjattee deemte kun sirraa dhaabbachuu hin danda'u, ajriis hunda si yaa. Akkasuma ilma gaarii, ilmoo gaarii Rabbiin yoo siif kenne, ilmoon sun yoo du'aa siif kadhatte, hanga ilaa yoomil qiyaamaatti, hanga ilmi sun ilma barakaa tahee du'aa isaaniif kadhate isaan irraa dhaabbachuu hin danda'u. Gariin namaa asirra dhufee deeffachuu du'aa bichaa osoo hin tahin, atumti haadhaaf abbaa hankeeyyuu kadhatte Rabbiin illee sirraa qeebala. Kanaafi akkasuma ka waa'ee bultii, Rabbiin nama jaaraa waan guddaa waan isin hin yaadin hundaanuu qalbii gara garatti cabdanii deeffattu jirtan, qalbii teessan Rabbiin isin hin cabsinii. Wanti hunduu Rabbii keenya harka jira malee ilmi namaa humaa namaaf godhuu hin danda'u. Bultii hoo jedhamte taa guyyaa 2 3 miidiyaarraan wal faarsanii maal jedhanii ka jedhan osoo hin tahin, kan sawaaba gaxxamtuu taate Rabbiin waan akkasii isiniif haa taasisu. Kanaaf ji'a Ramadaanaa kana keessa jajjabaachuun, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا إن الله لمع المحسنين. Ji'a Ramadaanaa kana keessa waan khayrii yoo hojjatte, hojjechuu bira dabartee isarratti jajjabaatteetiin jette, Rabbiin si milkeessa. Namni ji'a Ramadaanii Jijjiirama isaa osoo hin fidin isa bira dabarte. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam funyaan isaa lafatti maxxante jedhan. Kanaaf ji'a Ramadaanaa kana keessa Jibriil dhufee gaafa rasuulatti ergaa geessu rasuulli khutbaa dhiisanii aamiin aamiin jedhan. Sahaabaan hogguu khutbaa keessaa hin haasofne booda rasuula rabbii gaafannaan maal yaa ergamaa rabbii jennaan Jibriiltu aamiin aamiin jedhe jedhan. Jedhinaan jennaan jedhe jedhan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Maaliidhaafuu wanti isaan aamiin jedhan chaappaa rasuulli Jibriil ergaa itti fide san chaappaadhaan mirkaneessuudhaaf. Namni jiini Ramadaanaa sirra dhufee milkii wayitiin sirra hin dabarre. Uffata iimaan nu hundaa nama milkii inni qabu hunda argatee inni khasaaraadhaan yookiin hongoodhaan nu biraa deemu miti. Naa milkii guddaadhaan argatee galu Rabbiin hunduma keessan isin haa taasisu. Wanti guddaan yaqiinaa qalbii qabaachuudha. Nama Rabbii isaa gabbaree Rabbiin illee waan ati yaadde hunda wanti ati hojjette man camila saalixan falinafsihi hanga feete yoo hojjette lubbuu hankeetiif yoo hadhallee qabeenyallee waan kamuu yoo hojjetaa jiraatte an nama taha akka namni hin tuffanne jetteetuma hojjetu jirtaa miti. Akhiratti illee akkasuma abbaan fedhe nama jalaa tuquu hin danda'u. Waman asaa facalayhaa namni yakka wayii har'allee qabeenyuma kana keessatti iyyuu waan dalaguu dhabee akkanumaan taa'ee addunyaa irratti ifraaxa bichaa baheetiin taa'e qixaaqni sun balaan guddaan isumarra gahuuf deema jechuudha. Kanaaf ikhwatal imaan ibaadatti jajjabaachuun Ramadaana kana keessa waan gaarii lubbuu teennaaf ol kaa'achuun Rabbi biratti illee khayrii irra caalaa khayrii ta'uu agarta. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وأعظم أجرا. عبادة سنة هدمسون وهنت أنين إسن الدبر في سنين أجفتن الله لما جت ربي جلوكنا هجتيتين ربي ملكتين يولك ربنا هاتايسو الدنيا آخرت ganda hongoo keessa Rabbiin hin dhaabine ganda milkii keessatti Rabbiin nu haa qabsiisu. Kanaaf isin irrattis dheeressinatti fakkaata. Jiini ji'a walitti dheeressanii yookiin wal zanneessanii illee miti. Walirrumaa gaggabaabsaa qalbii walillee eegaa ji'a akkasitti deemu malee ji'a akkuma argan mutlaqallee haasa'anii haasaa wanni ta'uu miti. Kanaaf inshaallah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. وبالله التوفيق فالله. رحمتك نستغيث. Hawaasa keenya babbareedoon, hawaasa keenya kabajamoon, hawaasa keenya ulfaatoon, yaa warri Rabbiin obbolaa nu godhe, yaa warri Rabbiin kan keenya karaa islaamummaa nu qajeelchuudhaan Rabbiin tokko nu godhe, bakka nagaan bultanii, bakka nagaan nu eegdanii, warra nagaan bulee, warra nagaadhaan walitti qabamu Rabbi nu haa taasisu. Warra walii galatti maleekaan Rabbii dubbistu sana Rabbi nu haa godhu. Achumatti darsii keenyatti deemnaa. Darsiin keenya of keessaa gaa bakkan daawaa godhu, bakkan daawaa isinii godhu, darsii gabaabduu waan daqiiqaa 10 hin caalle, waan afaan keessa isin ummu maaliif yaa rabbi maal balleesse ummu rabbi hojii keenya ummu eshi Wallahi wadii takka illee hin qabdu. Jirtu yaa rabbii kennaan si biraa taate hin irranne. Yaa rabbi, yaa rabbi, nama sanaan jalqabe, yaa rabbi naa fayyisi, yaa rabbi naa fayyisi, aafiyaa kee yaa rabbi naa guuti. Aafiyaan kan keeti, kennaa keeti yaa rabbi. Aafiyaan diinaan kennaa keeti, qur'aanni kennaa keeti yaa rabbi, jiruu gaarii jiraatuun kennaa keeti. Abbaa feete jireenya jalaa marra jette yaa rabbi, abbaa feene immoo jireenya itti marra jette yaa rabbi. Yaa rabbi, jireenya nutti mari malee, yaa rabbi, jireenya nurraa marii yaa rabbi. Yaa rabbi, hin dandeessa, milkii biyya lamaa yaa rabbi nuu qoodi. Akkasumatti du'aayii kan keessan baada sanaan isinii fi insha allahu rabbunaatti isinii deema. Amma kitaabni nu qaraanu kitaaba almuyassara fi ahkaami siyaami wa aadaabihi, kitaaba ahkaamul muyassar, kitaaba bareedaa, kitaaba hayyummaa qabu, kitaaba ogummaa of keessaa qabu, kitaaba keessa faayidaan gurguddaan jiru waliin dubbannee kaanee isinirraa bu'a. Ijoollee kiyya, nan ifatinaallee an obboleessa keessanii abuumaa gabaabaa wahiiti, gabaabinuma isaatii wajjin faamiin kiyyallee gabaabaadha. Rabbumaa jedhaa nan ifatina. Sa'aatii yoo gahe harka nabbaasa, sa'aatiin nutti gaheera narraa dhaabaa jedha. Ani doongoraadha, doongora kiyya rabbi naaf laalu, imaana rabbi isinii haa kennu, taqwaa rabbi isinii haa kennu, ijoollee ol isin haa fuudhu, bakkaan rabbi si haa ga'u, si mul'isee sin dhoysin, sii kennee rabbi siin isin dhorkate, bakkaan rabbi si haa ga'u, imimmaan rabbi sirraa haa haqu, onnee kan kee gubatte siifa qabbaneessu, akkasuma somba kan kee si jalaa dhukkubsate si haa fayyisu rahmaaniin kiyya. Bayna yaday siyaa afoo soomanaa kana maaltu jira? تعريفه وشروطه وشروطه وأحكامه وأقسامه وحكمه وحكمه. كتابا قرآن وكيستي شرطي سالة اسني دبتا، أما أقسام سالة، قودة سالة اسني دبتا، إيه حكمي سالة اسني دبتا. jalqabatti أخوي والإخوة، أولا تعريف الصوم. sooma jechuun maal jedhe? Sooma jechuun maal? وما أدراك ما الصوم. Sooma maaltu si barsiise? Sooma maaltu si beeksise? Waan soomanaa irraa beeyta? Akka inni ta'e beeyta? Akka inni sadarkaa qabu beeyta? Akka inni sadarkaa sitti godhu beeyta? Akka keessa ol fuudhamtu beeyta? Akka keessa kennamtu beeyta? Akka keessa gadi buufamtu beeyta? Sooma jechuun maal? وما أدراك ما الصوم. الصوم لغة, sooma jechuun lugaatti الإمساك, of qabu. Ati haasawa irraa of qabdee maayikii yoo qabattee teessillee sooma soomteet, yoo haasawuu dhiiftee jettullee, lugaa arabaatti yoo fayyadamne sooma jechuun lugaa arabaatti of qabu. Of qabu dhibbaan dhibbatti wooma deemnaallee yoo dhaabbattellee of qabdee ati sooma soomte jenna. Yoo nyaataallee dhaabbattellee sooma soomte jenna lugaa arabaatti fayyadamne. Shari'aatti immoo ijoollee kiyya. Shari'aattoo wa shari'an karaa rabbiin keenya, karaa rabbiin keenya nuu kaa'e, karaa nabiyyiin kiyya bareedaan sun nuu kaa'e keessatti immoo التعبد لله تعالى, rabbiin gabbaruudha bar. Soomni kun soomni rabbiin gabbaruudha. تعبد الله, التعبد الله تعالى, rabbii ol ta'e gabbaruudha. بالإمساك, maaliin of gabbarta? Rabbii maaliin gabbar? بالإمساك, abboo of qabuun rabbiin gabbarta. Kuno eda obboroo nyaatte garaan kee yoona isitti ka'ee, cuggaaraan sitti ka'ee, onneen kan kee balbal jettee rabbiif jechaa bar. عن المفطرات, muftiraa waan si faxarsiisurra. من طلوع الفجر, fajrii bahiinsa kunoo amma bahee salaata irraa salaan irraa kaaftee, إلى غروب الشمس, haga maalii, haga salaata magriibaa, haga maalii, haga aduun gasseentutti rabbiif jecha of qabuu sanatu gabbartii rabbiiti sooma jedhamaa naa beekadhuu siin jedhe. Ijoon isin soomsisee ka'ee qullaa sin hambisin. Abboo onnee kan kee gubataa ooltee, dhugaatii irraa gubattee, beela hin nyaanne hin dhunne, rabbiin biratti qooda dhabdee, rabbi sin salphisin, anallee rabbi salphisi wallah. فوقت الصوم, yeroon soomanaa hoo yoo? يبدأ من طلوع الفجر, fajriin bahurraa ka'ee. Fakkii fi obboroo nyaattee as keessatti waan khayrii wahii si hima. Waan caaltuu taate, waan ijoolleen keenya ittiin rakkataaru, waan warri jaartii qabu irraa rakkataaru. Sa'aa 9 nyaatte obboroo, sa'aa 10 nyaatte. Subiin gahuudhaaf immoo daqiiqaa 20, daqiiqaa 30, 50 hafee jira. Nyaattee kaate. Yoo achii booda yoo nyaattee kaatee osoo fajiriin kun hin bahiin hin boodatti eega nyaattee kaatee gachiiftee waan halaala keetti fayyadamte, jaartii keetti fayyadamte, yookaan immoo ammallee deebitee buna dhugde, ammallee akkuma sana juusii kan kee itti dhugde, soomanni kee cabee jira, badee jira, fajiriin hin baane naa beek. Maal taata jennaan, sooma jechuunuu baabaa kiyya, uktii kiyya, sooma jechuunuu fajiriin eega baheerraa kaaftee fajiriin dhugaa, fajiriin kijibaa lamatu tokko jira. Fajiriin akka eegee yeeyyii dheerattee dheerattee samii keessa ol dheerattee jettu suni tuhallilu xa'aama wassalaatu salaata layliitii fi nyaata siif halaala gooti jedhani. Gaafa fajiriin adiin sun ka bahaa fi gara mirgaatii gara bitaatti baxxatee yookaan maal ta'u bal'atee bahu sun, diddiimatee bahu sun immoo gaafa bahee salaanni halkanii sirratti haraama. Mucatti maal ta'a? Qabadhu maayikii. Umu maali maal? Aloo, sawu telefoon? Akkana laa kunoo. Biran jirtu mucatti. Ana? Ati maal? Mushkilaa nutti goote. Ammas okkuru. Muuseen. Kallil kalaama yaa ukti. Yaa ukti. Yaa muuseen maayikii qabadhu itti lallabaa dhugaa rabbi. Maal arabiidhaan itti mara arabii hin beektan nuun jettanii Abu Maayir fayyam arabiin beekan jettanii sin akkuma kanatti. Ukti alfaadila akil faadil, obboleettii kiyya, obboleettii kiyya kabajamtu, obboleessa kiyya kabajamtu, waqtiin ati soomana jalqabdu fajrii dhugaa sanirraa ka'ee wayantahi biguruubi shamsi, aduun seenuu irratti dhumataa siin jedhe. Aduun seenuu beektaami? Aduun wayta seenee jedhe idaa aqbala allaylu min haahuna fidaan jira dhis. Rabbitu maal jedhe? Qaala ta'aala: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. ربي تجي وكلوا يا درقاقو يا قيرتي يا قيرو يا شبابا نياتا dhuga واشربوا abboo wayta nyaatanii nyaatanillee akkaataa dhugiitii illee si barsiise rabbiin kee. وكلوا waa gaditti darbaa jedhe. وكلوا nyaadha, واشربوا isin hudhaallee maal godhaa irra dhuga. Allahu akbar, wanni akka rabbii keenya haasa'u jira? حتى يتبين لكم hagamin nyaattan jennaan, حتى يتبين لكم haga isinii mul'atutti, haga isinii adda bahutti, الخيط الأبيض halkan الخيط jirbiin adiinii fi من الخيط الأسود jirbii gurraacha irraa haga jirbiin adiin isinii mul'atutti nyaadhaa jechuuni haga halkan irraa fajiriin bahutti nyaadhaa jedhe. Warri saayatiin dhumeera jedhaattan dingata isinirkaa bahe ta'ee hin beeku. Sa'aatii isintu nu ilaala. Koreen as keessa jirti bara hojii keessa nyaata. Isheen siyaasa hin beeku jettanii isin akkana gootanii bara. Eeshe وكلوا nyaadhaa, واشربوا dhugaa abbootti, حتى يتبين لكم haga isinii mul'atutti, الخيط الأبيض fajiriin adiin sun isinii mul'atutti, من الخيط الأسود halkan gurraacha irraa jechuu namaana. Sahaabichi rasuula rabbii صلى الله عليه وسلم waggaa hedduu waggaa hedduu tiraasii jala maal godhe, makaddaa jala jibrii adiidhaaf jirbii gurraacha kaa'ee taa'eenuma manuma keessa taa'ee oofaa ture jedhan. Baada kanaa wayita akkas ture ture rasuula rabbii bira dhaqee dubbii kana rasuula rabbiidha gaafate. Akka kana waan akkanaan godhaa bara yaa rasuula rabbii jedhe. Inni ogummaadhuma isaatti himee bara rasuula. Bada mucaa baddee ati. Akkasii miti bar. Fajiriin halkan gurraacha irraa adda bahee mul'atuudha malee jibrii Gaabii fuudhiitii uffata gurraacha wal bira kaa'e tiraasii jala kaa'adhuu miti baabaa jedhanii rasuulli. Akkasii miti sooma kan kee ka duraan tare sirraa qeebalame ammaan booda tolfadhu jedha rasuulli si jalaa badeerallee hin jenne rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Wanni itti wallaalaan dalagde akkuma wallaalumaatti hafee rabbi akkuma sana sii guute waan eeganaa ammoo tolfadhu bareeffadhu siin jedha rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Summa atimmu siyaama eeganaa sooma keessan guuta ila layli haga maalitti haga magriibni gahutti guuttadhaa soomanaa jira rabbiin. Kanaaf sooma jechuun fajrii irraa kaaftee haga galgala magriibaa irratti soomanuutu fajrii soomana jedhama. Jechuun haa qabadha. Shari'aatti akkana. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم نبيك يا وانجل إذا أقبل الليل من هاهنا من جهة المشرق يو هل كان خرابها كنرى أزقرات إيه أزقرقلي وأدبر النهار هي مالتات ماركة بابتا إسرافو دارك وأدبر النهار قيان مو أتشقرقلي من هاهنا غرا جهة مغربات تقرقلي إيه إيه guyyaan achirraan xumurama beekta wayita aduun gasseentu guyyaan xumurameera guyyaan kun guyyaa haarawa uumama malee guyyaan ati keessa jirtu kun si jedhaa xumurame yoo seenee jedhe wayita sana wayita geessan wagharabati shamsu yoo aduun gasseentee aduun dhattee ija keessanirraa fagaattee jette faqad aftara saa'imu jechuuni faqad dakhala waqtu iftaari saa'imi waqtiin namicha soomanuu seenee jira. Namnichi soomanu bakkinni waqtiin inni itti furu seenee jira jedhe rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam. Edaa aduun gasseentee jennaan azaana hin jenne bara rasuulli rabbii azaana eegame azaana caqasa azaana caqasa kanaan fayyadame waan rasuulli muwazzinni fakkii fi azaana achi butuu danda'a yookaan immoo sa'aatii illee ilaaluu dhabuu danda'a. Ati immoo geessee jirta wayita salaa wayita maal ta'an wayita gahan sana wayita faxaran geessee jirta ati gaduma seenuu agarraa gaduma seentee cararraan gama sanaan diddiimina agartee jennaan zaman ammaa rabbi jawwaala rabbi sirka kaayanii maa gurguddaa sa'aatii illee kasitti faxiriin gaheera jedhee kasitti ka dhukaasa wahii fidu akkasitti rabbiin keenya karaa hundaa wasaayila garagaraatti rabbi nu faaya. Kanaaf jennaan soomana kan kee wayita halkan achi deebi'ee halkan immoo as deebi'ee guyyaan achi garagalee jedhe aduun seenuu arginaan wanni itti azaanii naa eeddu hin jiru dafii hiiki jedha rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wayita gammachuu keetii. Wathaaniyan lammaffaan soomarraa sawmu ramadaana waajibun bilkitaabi wassunna. Yaa ummata keenya soomni ramadaanaa dirqama. Dirqamummaa isaallee sammuu kee keessa kaayadhu. Onnee kee keessatti illee maxxanfadhu dirqama wanni kun jedhi. بالإجماع قرآن حديث في إجماع علماء كيستي وهو الركن الرابع أركان عرفة من أركان الإسلام إلى أركان عرفة الترجمة به وفرض في سنة الثانية من الهجرة إيجا رسول ربي دام مدينة قالني وقال ما ترني رسول ربي رد واجب قل زكان اللي زمنه مسنة كيست سومن اللي زمنه مسنة كيستي ربي كين واجب قل إيجا رسول مدينة قالني وقاتو قبتني وقال مفا سينني هجرة وقال مفا رتي واجب ربي قل الرتي هجرة وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات إلى آخر ما قال الله يا أيها الذين آمنوا يا ور ربي رسولك أنسد يا ور ربي نقمان قبر ما جدا رسول موير كما ربي تيوان النهمير التنبل ما وين نرك الراي نرك من نمني جتة اتبقونسد كتب عليكم جتوني فرض عليكم الصيام صومن نسن الرتي دركما قدامي جرا ما نقف الرتي دركما قدي لا كما كتب على الذين من قبلكم أكما دركما قدامي توريسان هارا وهي سينا حدثي وهي فاشنة سنتي في النسينا برا أمة دراني تفجد ما تري أمة دراني صومنا ترن Soomanni isaanii keenyaan garagara ta'uu haa ta'uu dhabu malee shari'aan duraanii shari'aa keenyaan garagara ta'uu haa dhabu malee bara isin qofaa miti soomanni kun dhufe ummata dura keessanii irratti illee rabbi dirqama godhee jira. La'allakum maaliif akka waan jedhanii jedhamee akka waan gaafiin dhiyeeffameeti bara maaliif jennaan wanni nuti isinitti finneefi la'allakum tattaquun akkasin rabbiin sodaattaniif akkasin afaaniin rabbiin sodaattaniif akkasin ijaan rabbiin sodaattaniif akka onneedhaan rabbiin sodaattaniif wanni ramadaana isinitti finnee jedha rabbi. Yaa rabbi laka alhamdu alaa ni'mati siyaami laka alhamdu alaa ni'mati alqiyaami laka alhamdu alaa ni'mati du'aa laka alhamdu alaa ni'mati qiraa'ati والتعليم يا الله والله وان قد ربي نوتي. وقال تعالى فمن شهد منكم إسن موجة قصاجة نمني إسن الرعد أكبت جي أكرج يا ربي الحمد لله نلقبسيب. فمن شهد منكم الشهر نمني باتي كان دكبته فمن شهد منكم الشهر نمني باتي كان فياته بيكي سجراته rakkoo tokko malatti namni dhaqqabate falyasumu hadaraa inni isin hasoomanu jedhe rabbi hasoomanu jedhe dirqama. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عمر رضي الله عنه بني الإسلام إسلام من جار ميجر على خمس جتهم بما حرف جر بك وللرابوتي من خمس وشن الرأي جارمي واشن الرا إجارمي واشن الرت نجارمي واشن الرا إجارمي إسلام من تقومال جنان شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج بيت الله وصوم رمضان. رواه الشيخان. إسلام من واشن الرائجار مسمال جنان تقو شهادة الرب كان كيتين دبته أني كيتين راهدته أني كيتين هدته جبرمان هكان كجبرمو في الأرض ولا في السماء أرض سمي كيستي كجبرمو في الجرو إن يمل إلا الله ربي كيا خالق كيا ملك جبرما حق قدرة سنة ملك كجبرمو الجرو جتشور رائجار متو خبر وأن محمد رسول الله. أكسينو وإقام الصلاة صلاة أبو صلاة أبو جنان قوان نما صلاة مديسو جدا سيابرا أفانا كستين فاهمين قوان نما كست صلاة أبو جنان صلاة أبو أمي فهو ديم لك صلاة أبو جنان شيخوني ديفني برا أكسيمتي وهو الإتيان بأركانها وواجباتها وشروطها وإيه إقامة يجوني دابو يجوني حجته مالين أركان سيتين دلقو توكو أركان قد أفرق قبل نابيك واجبات سي سديتين دلقو لاما شروط سي سغالي دلقو سدي كانان قد دابو دمالي ديفتي چغلفتي چيفتي قمعو في متي إيسي يجو متي دابو يجو مرا أبان روبوتي waan irra jirtu irraa dhaabbadhu jechuudha bar dhaabu jechuun akkasi. Wa'iitaa'u zakaati zakaa baafatu irraa ijaarame. Itaa'u zakaati jechuun bimaanaa i'xaa'u zakaati zakaa kennatu. Zakaa kennatu waaqa rasuulli rabbii dhagaafa zakaa fuudhuudhaan Mu'aaziin ergan sanan beektanii mi hadiis yaa Mu'aaz innaka ta'atii qawma min ahlil kitaab warra Yahudaa fi warra kitaaba kennaman kanatti dhaqxa. Awwala wanni itti yaamtu maala taatu shahaadatu an laa ilaaha illa Allahu wa anna Muhammadan rasuulullahi. Yaa Mu'aazoo kiyya osoo shahaadaatti yaamin salaata dhattee daawaan godhin jedhe akkaataa tartiiba daawaa itti gootullee rabbiin rasuulli rabbiidhaa sumarraa minhaja akkaataa itti daawaa gootullee hadiisa Mu'aaz kanarraa qeebalte kunoo. Osoo waan salaataan barsiisin